Harka fuunee akkam jirtan hordoftoota keenyaa kun qophii sona miidiyaa torbanitti qindaa'ee yeroo kana dhiyaatuudhaan qophii sona miidiyaa keenya dhimmoota amma Muktaar Tarreessee fi kanneen birootis qabanneetiin kan dhiyaanne kanneen xiinxalaa sonaatiin soraa waliin turraan miidiyaaleen tibba kana keessa miidiyaaleen biyya alaatiif biyya keessaa maayirratti xiyyeeffatan kan jedhudha Muktaar keessaa luqqisee qophii keenya sona miidiyaa addaatiif akka sonnuu fi kan isin beeksise kanneen qoftiidhaa miti kanneen birootis waldura duubaan kaasaatiin kan waliin turra hordoftoota hanga xumuraatti waliin turan kan afeerra keenya kallattii mangara qabiyyee qophichaatti jenna Muktaare. Tole egaa Muusaa akkuma barame dhimma biyya keessaatiin eegallaa dhimmoota jajjaboo miidiyaaleen biyya keessaa irratti xiyyeeffatanii gabaasaa turan keessaa inni tokko manni marii tasgabbii biyyaalessaa haala tasgabbii biyyaatii fi haala tasgabbii naannoo kanaa jechaadha. Naannoo gaanfa Afrikaa kana irratti xiyyeeffatee mari'ataa turee jira. Marii kanaan boodallee ibsa baasee jira. Ibsa kana miidiyaaleen walirraa fuudhanii gabaasaa jiru. Egaa ibsi kun yaanni isaa guddaani wanti amma wareegamni amma kafalaa jirru kuni biyya fuula duratti ijaarruu fi bal'aalina duubatti hin deebine ijaaruuf deemnuu fi wareegamni amma kafalaa jirru kuni biyya fuula duratti ijaarruu fi yookaan immoo badhaadhina duubatti hin deebine ijaaruuf deemnuu fi gatii kafalamee akkasitti fudhatamuu qaba karaa jedhuun waan jiru tarreessee jira Muusaa. Egaa kana laalla keessa isaa. Ibsichi baay'ee ergaa baay'ee of keessaa qaba. Miidiyaaleen biyya keessaa miidiyaaleen maxxansaa fi miidiyaaleen tamsaasaa miidiyaalee elektirooniksii jechuudhaan bal'inaan kan irratti xiyyeeffatan. Torban kana keessa ajandaa guddaadha. Baay'ee ajandaa guddaadha. Ibsi mana marii tasgabbii kun mana marii nageenyaaf tasgabbii biyyaalessaa kun ergaa ciccimoo dhuka dubbii baay'ee of keessatti hammateera yoo ilaallu jechaadha. Miidiyaaleen biyya keessaa OBN'nis dabalatee bal'inaan irratti xiyyeeffatanii keessumattuu miidiyaaleen maxxansaa guutuu ibsa kanaallee baasaniiru. Amma gaazexaan kun gaazexaa Addis Zamanii afaan Amaaraatiin maxxanfamee gaazexaa ba'uudha. Bal'inaan qabateetii waa'ee ibsa kanaa baheetiin jira jechaadha. Mariidhaan booda ibsi manni marii nageenyaa fi tasgabbii biyyoolessaa baase kun bifa oduutiinis hojjeteera. Gaazexaan Addis Zaman gaazexaan mootummaa afaan Amaaraatiin maxxanfamee kun jechuudha. Miidiyaa biyya keessaa keessumattuu miidiyaalee maxxansaa keessaa isa tokkodha. Kan ture buleedha. Afaan mootummaatis jechaadha. Miidiyaa xiyyeeffannoo guddaa miidiyaalee maxxansaa kennan keessaa isa kana. Guutuu ibsichaallee baaseera Addis Zaman immoo jechuudha. Guutuu ibsichaallee akkuma jirutti jechaadha. Bo'oo keessaatitti. Bo'oo keessaatitti bo'oo keessaa baafnee amma bo'oo keessaa akkuma jirutti afaan Amaaraatiin kan katabame san baaseetiin jira jechuudha qabiyyee isaa jechaadha. Waliigalaatti ibsa kana yommuu xiinxalteetiin ilaaltutti qabiyyeen isaa yabbuudha. Dhama dhuka guddaa of keessaa qaba. Waa'ee nageenyaa fi birmadummaa biyyaa irratti xiyyeeffata. Dhamni isaa yommuu ilaallutti jechaadha. Bifa lamaa sadiin gargalchitee kallattii adda addaatiin roga adda addaatiin ilaaluu dandeetta ibsa kana. Muktaar dubbiftee ta'eetiin abdii qaba. OBN illee miidiyaaleen biyya keessaa bal'inaan kaasaniitiin jiru waan ta'eef ibsa kana biyya keenya ijaarru jedha. Dhukni isaa inni guddaan biyya keenya ijaarru. Yeroo biyya jijjiiruudhaaf sochoonutti jira ibsi kun. Yeroo biyya jijjiiruudhaaf biyya badhaate kana dhugoomsuudhaaf wayittii sochoonutti biyya keessaa fi biyya alaatiis imalli keenya imala guluffii dirree irraatii miti jedheetiin kaasa jechaadha. Jechuun imalli keenya salphaadhaa miti jechuu isaatiin. Bal'inaan yommuu kaasutti dhimmoota hedduuf keessaa qaba kana keessatti jechaadha kan Muktaar ibsa kana gadi fageenyaan yommuu ilaallutti. Tole egaa manni marii mana tasgabbii waan ta'eef irra jireessatti waa'ee nagahaa wal qabata waa'ee tasgabbii wal qabatanii ibsichillee kan himu kan irra mari'atamellee kana egaa ibsi kun akka akeekutti qaamoleen garaagaraa biyya kana gooluu fi nagaa biyya kanaa tasgabbeessuuf hojjetaa akka jiran kaasaa qaamoleen kun hin milkaanillee jedha ibsi kun bal'inaan akka amma kaaftee miidiyaaleen elektiroonikii dhiyeessaniiru raadiyoon televezyiiniin keessattuu kan mootummaa miidiyaalee dhuunfaa irratti xiyyeeffannaa guddaa argatee hin jiru. Egaa miidiyaalee kannirraa akka hubattutti qaamoleen socho'an kunniin gochi isaan godhaa jiran kun nagaa godhuu wanti godhan kun hin milkaa'u jedha. Maqaa sabummaatiin haa ta'u maqaa amantiitiin kamiinuu maxxanfatanii haa socho'anii
yoo biyya kana qoran malee yoo qormaata ta'an malee hin milkaa'anii biyya tana mo'achuu hin danda'anii waan jedhu kaasaa. Egaa warri amma waan kana hojjetu jedha. Warri amma waan kana hojjetu hojiin amma nagaa iddoowwan garaagaraa keessatti rakkoon nagaa akka jiru hin beekama. Rakkoon nagaa kun alarraa ka dhufu jedha. Alatti tolfamee biyya alatti oomishamee biyya keessatti walitti tolfama jedhee karaa kanaan wanti inni ibsu jira. Kana ammoo ilmaan ukkaamsitootaatti waan kana hojjetanii jedha. Ilmaan ukkaamsitootaatti waan kana hojjetanii hojii jarri hojjetaa jiranii maandhee isaanii ol aanaa jalqaba bara 2013 kan irratti kaaba Itoophiyaatti maandhee isaanii diigamtee jirti jedha. Sanyii bofaa tokko faana ol qabsiisa. Itti deebi'aa. Ilmaan ilmooleen jarri iddoowwan garaagaraa keessatti buusan kunniin ammayyuu isaan adamsinee qabuun nu hafaa hojii guddatu hojjetamaa jira jedhee karaa kanaan bal'inaan kaaseera Muusaa. Bal'inaan kaasee ibsichi waa hedduuf keessaa qabaa. Nama sirriitti dubbiseef nama sirriitti dhageeffateef gala malee haaluma salphaa ta'e namaan galu ibsichi jechaadha. Sorgeessitee sookeessitee sookoo keessaa fudhatta dhuka keessaa fudhatta malee akkanaanii miti kan galu naannee wanti guddaan ibsichaa waa'ima nageenyaa fi tasgabbii irratti ka'a. Maal jedhaa ibsi kun kaa Muktaari bal'inaan yommuu kaasutti jalqabuma irraa jedha biyya tana jijjiiramasii yommuu jalqabnuttu jedha. Imalli kun salphaa itti fakkaate imalli amma eegalle kun imalli jijjiiramaa salphaa itti fakkaate nu wajjin jalqaba gammadanii usheexanii fishiliqanii jedha beektaa gammachuudhaan baay'ee mirqaan itti dhagamee itti tolee gammadanii kan faana kaantu jira. Uummanni illee baay'ee gammadeetiin ture baay'ee gammachuun guddaan yoo itti jijjiirama kana jalqabnutti gammachuun guddaa itti dhagamee ture jedheetiin kaasa. Qaamotiin tokko tokko kan wajjin usheexanii gammachuudhaan nu faana hamileen isaanii itti dhagamee nu faana kaani walakkaa yommuu geennutti jedhe ibsa kanatu kaasa. Walakkaa yommuu geennutti duddi kan isaan dhukkube tirachuu dadhabanii gara imala qocaatti kan duraan faana saffisaatiin deemaatiin turan gara imala qocaatti kan of jijjiirantu jira jedheetiin kaasa. Kun jechuun maal jechuudha akkaataa ibsa kanaatiin yommuu ibsi kun sirriitti balballoomsitti kun jechuun maal jechuudha jijjiirama kana finnee yommuu jalqabnu haaluma salphaan daddafnee waan xumuru kan itti fakkaate namootiin baay'ee kumaa kitilitu nu faana turanii jedhe. Jidduu gaaniitiin kan dhaabatan gara tirannaatti kan of jijjiiran nu uumiti ka dongoree jalqabumarraa jaratu of gowwoomsee jedheetiin kaasa ibsi kun jechaadha. Maal jechuudha wantichi jijjiiramichi salphaa itti fakkaatee nu faana kan malee nu jalqabumarraa iyyuu beekna. Qorumsa jijjiirama kana keessa jiru nu banneedha. Nu mudatu baay'ee ta'uusaa jalqabumarraa beeknaa jedha. Jijjiiramni kunis salphaadhaa miti jedheetiin kaasa keessumattuu gara bo'oo keessaatti adda zamani bal'inaan kan kaase kaa Muktaari. Jalqaba irratti keessumattuu kaa bu'aa bahii guddatu akka nu mudatu jalqabumarraa quba qabnedha. Imalli keenya daandii adeemnu aspaaltiidhaa miti. Bu'aa bahiin kan itti heddummaatu qoreen kan keessa jiru kan gufuudhaan guutame qoreen gugurdaan kunniin qoree akaakuu adda addaatu jira. Kana yoo akkanatti sookoo sorgoo isaa achiitti sookoo keessaa argatta. Ibsa kana keessa waan akkasiiti kan kaasu osoo haala salphaa ta'een biyya kana jijjiiruun kan danda'ame ta'eetiin kaasa wanti ajaa'iba ibsi kun bal'inaan keessatti gadi fageenyaan kaasu osoo haala salphaa ta'een biyya kana ka jijjiiruun danda'amuu fi gara badhaadhinaatti ceesisuun danda'amuu ta'eeti hanga ammaatti maaliif turte biyyi tuni. Badhaatee yoo tan addunyaa irratti fiixetti baatee turtee hiikkaa jedhus kenna ibsi kun jechaadha. Jijjiiramichi salphaa miti hiikkaa jedhu kenna jechaadha. Bu'aa bahii guddaa kan gaafatu ta'uusaati kana faana kan kaasu gammoojjii qaxxaamurree deemuu nu gaafataa jira. Bu'aa bahii qofti sun taane gammoojjii qaxxaamurree deemuu nu gaafata biyyattii tana gara badhaadhinaatti ceesisuudhaaf jedha. Bu'aa bahii hedduu qoree hadha adda addaa faana keessa ceenee gara sadarkaa olaanaatti ce'uu nu gaafataa kan jiru kaasaa. Ijaarsa manaas fakkeenya godhateetiin kaaseetii jira. Ijaarsa manaa kana keessatti inumaayyuu maal kaasaa mana keenya keessatti jedha kutaalee adda addaatu jira.
kutaalee adda addaa kana sabaaf sablammootaa fi uummattootaa fi heddumina as keessa jiru kan argisiisuu fi kana mul'isuudhaaf yaala maana isaa kana keessatti ibsa kana keessatti gadi fageenyaan yommuu ilaaltu jechaadha. Maal kaasuu barbaada gariin jira mana keenya kana kan kutaa adda addaa of keessaa qabu golloo fi gola adda addaa of keessaa qabu kana diiguudhaa fi diinota dhalaatiin kan wal ta'aniitiin hojjetantu jira jechuun kaasa jechaadha. Waa'ee nageenya kaasuu isaati kan irratti yommuu ilaalutti jechaadha. Kanas bifa sadiin kaayetiin jira. Maal jedhee kaasaa tokko gowwaadha. Ta'e jedhameetiin warra diina wajjin wal ta'u jechuun kaasaa. Sadaffaa irratti usuma argu akkuma usuma quba qabu akka waan quba hin qabneetti jedhasee dalga qabatee ciisee karra fuudheetiin kaasa. Lammaffaan lammaffaan kan gowwoome jedheetiin kaasa. Jalqaba irratti kan ta'e jedheetumaan diina wajjin wal ta'e jedheetiin kaasa. Sadan kana kaasa jechaadha. Kan muktaatilee wanti dabaltoo jiraate. Tole ani wanti tokko madda rakkoo kanaallee amma rakkoon nagaa biyya keessa jira kun haqa iddoowwan garaagaraatitti lubbuu namaa irraa miidhaan hin ga'a qabeenya irraas miidhaan ga'u jira. Maddi rakkoo kanaa maal waan jedhullee ilaaluu fi hiyyaala ibsi kunin. Ibsi amma miidiyaalee amma kaafne irratti gaazexoota garaagaraa irratti miidiyaalee raadiyoo fi televezyiinii hedduu irratti dhiyaate kana akka eerutti tokko keessuma kenna jedha. Rakkoo kana furuuf keessa kenna jiru qulqulleessuun nurra jiraataa jedha rakkoon nu bira jiru jira jedha. Warra albee lama qabutu jira jedha. Warri albee lama qabu kuni bifa lama qaba jedha. Guyyaa warra biyyaaf hojjetu walii oolan jedhe. Jara walii hadiraa ifatanii jara walii waa'ee biyyaa cawataa oolanii jedha. Gara halkanii ammoo diinota walii hojjetan jedha. Bakka lamaa nyaatu bakka lama fakkaatan jechaadha. Inni gara biraa ammoo qaamolee gara biraallee adda baasee ilaala rakkoo amma jiru kanaaf sababaa akka ta'anii warra dallaa gubbaa dhaabatu jira jedha. Dallaa koree dalloo gubbaa dhaabatee gara naanis kaampii biraati gara kunis kaampii biraati. Abbaa injifatutti goruuf jechaadha inni kun jidduu kana dhaabatee ilaala warra injifatetti galuu yoo dubbiin ammoo hammaatte kutee dheessuu jedhee kanallee adda baasaa. Wareegamni kafalamaa jiraachoollee kaasa walii galatti amma biyya kana ijaaruudhaan wareegama guddatu kafalamaa jira. Wareegamni kunini akka amareef kaafte sanitti qorumsa biyya badhaate ijaaruudhaan wareegama kafalamaa jiru jedheellee wanti adda baasee kaahu jira. Qorumsi kun jiraatullee jedha ibsi kunin. Hojiiwwan eegalle hojiiwwan gurguddoon duubatti hin deebin hojiiwwan kanneen galmaan geennaa jedha. Fakkeenyaaf filannoo amma itti jiramu kana dimokiraataa haqa qabeessa gochuudhaaf cimnee hojjanna jedha rakkoon kun jiraatullee. Ammallee hidha haaromsallee ijaarsa isaa saffisiifnee marsaa lammaffaa guutuun hojii guddaa qabamee jiru karooruma qabameen kunillee hin raawwata jedha. Kanaafi qaamoleen nagahaa akkasumas qaamoleen tasgabbii kan naannoleetiif kan mootummaa federaalaa walitti qindoomanii tokko ta'anii gamtaadhaan hojjechuu akka qabanillee hin hubachiisa. Inni gara biraa wanti guddaan inni kaasu maal inni sochii siyaasaa fi mirgaatiif sochiiwwan garaagaraa biyya keessa jiru hiriironni tokko illee wanti taasifaman jiru akka amma fakkeenyaaf yeroo darbe naannoo Amaaraa keessa taasifame fa'a. Sochiiwwan mirga barbaachaa fi akkasumas bu'aa siyaasaatiif sochiiwwan taasifaman kana ni deeggarraa jedha. Isa kanayyuu bu'aa qabsoo kennaati jedha kunni. Wanti kunni bu'aa qabsoo kennaatiin kan dhufe waan ta'eef hin deeggarraa jedha. Garuu ammoo sochiin akkanaa kunni biyya haa diiguuf hin ayyamnu biyya balaarraa haa buusuuf hin ayyamnu jedhee wanti inni adda baasu jira. Biyyi tunin biyya qormaata bara qormaanni isii haarawaa miti jedha. Qormaatawwan garaagaraa injifannoon illee isii haarawaa miti isii baasaa miti jedha. Qormaanni fi injifannoon biyya tanaaf baasa miti kun waan biyyi tun keessa darbitee as geette jedhee kaasa jechaadha Muusaa. Waliigalaan biyyattii guddoo ta'e tana gara sadarkaa baraatetti ceessuudhaa fi qormaan ammallee guddatu nu eeggatedha fuulduratti jechaadha. Wanta akka ilmooleetti amma duratti kaaftee ilmooleen tariitii haadhoo keessaa dhoofneerraa ilmooleetti nu hafaa jedheetiin kaasa jechaadha. Biyya diigumsaa fi warra nu qoran keessaa amma ilmoolee sanii adamsinee dha'utu nurra jiraatadheetiin kaasa. Qormaan ammallee dhumannee baay'eetu nu hafa qormaan guddatu nu hafaa jira. Dimokiraasii ijaaraatiin jirra. Kana faana qormaanni nageenyaa qormaanni biyya kana kallattii adda addaatiin qoruu danda'an waa hedduutu jira kan jedhu hin kaasaa. Bareeda waliigalaan yommuu ilaaltutti jechaadha. Cuunfaasaa yommuu ilaaltutti
qaama tokkoo fi qaama kanatti quban qabne dimshaashumaan lafa kaa'eera jechaadha ibsichi dimshaashumaan guutummaatti kaa'ee achi keessa kanaan ilaallatee abbatu keessaa fudhata keessumattuu warra xirii koreetiin achi midhataa yoo itti tolte yoo tammaatti dheessuudhaaf kan qophaa'e yoo asii biyya keessa tolte immoo gara kanatti miliquudhaaf gatti qophaa'e warra xirii gubbaa dhaabatee morma dheereffatee achi ilaaladheetiin dallaa gubbaa dhaabatee jedheeti amma ibsi kun kaasu jarri faata achi keessatti of ilaaluu danda'an jechaadha. Wanti baay'ee maana isaa abbaan achi keessatti of ilaalee fudhatee gara sirriitti gara daandii sirriitti deebi'uun qaba. Ibsi kun erga bahin boodas wanti ta'aatiin jiru wanti tokko tokko wanta babbareeda ta'aatiin jira. In arginaa wanti gaggaariin achiin booda tarkaanfiin gaggaariin bakka itti fudhatamaa jiru jechaadha. Akkuma namni baay'een beekutti jechaadha. Hiriira ammatti badarbee naannoo Amaaraatti baame kan faana wal qabatee gama nageenyaatiin wanti tarkaanfii fudhatamaatiin jiru labsii yeroo muddamaa labsamuu isaa caasaa nageenyaa qaamota hoogganan tokko bakka kaasanii bakka biraatti kan biraatiin bakka buusuun tarkaanfii akkanaa kunniin wanti fudhatamaatiin jiru jira jechaadha. Kun ibsa kanaan booda taateewwan ta'anidha jechaadha biyya kana keessatti yommuu ilaaltu. Wanti guddaan yaa biyyattii gara badhaadhinaatti jiruun akka danda'amuu fi kana faana sul qabatee akka deemu ta'uu isaati kana kanumaan laallee gara dhimma itti aanutti ceena kaa Muktaare. Tole egaa dhimmi itti aanu tibba kana manni marii tasgabbii biyyoota gamtoomanii ibsa tokko baaseera. Ibsa waa'ee Itoophiyaa ilaallatu. Ibsi kunin wayyaa qabaa ibsoota kana dura manni marii tasgabbii kun baasaa tureen wal bira qabamee ilaalamu inni kun ka wayyaa qabu jedhee ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa beeksisee jira. Dubbii himaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa ambaasaadar Diinaa Muftii miidiyaaleef tibba kana ibsa kennanii jiru. Achirratti akka bahetti ibsi kunin hubannoo dogoggoraa kana dura ture ka sirreesse jedha. Manni marii kunis ibsa fooyyaa wayyaa qabu kennuu isaallee hin jajaa. Hubannoo dogoggoraa kana dura qaamoleen garaagaraa biyya kana irratti qabaachaa turanillee ka sirreessu jedhee kaasaa birmadummaa biyyaa akka kabajamullee waan eeruuf gaariidha jedhee wanti inni kaase jira. Egaa miidiyaaleen garaagaraa qabatanii bahaniiru jechaadha ibsa kana. OBN's gabaasee jira, Faana Broadcasting Corporate miidiyaaleen garaagaraa gabaasaniiru. Miidiyaaleen dhuunfaallee tokko tokko ibsa ambaasaadar Diinaa Muftii kennan kana qabatanii bahanii jiru. Waliigalli isaa kana irratti xiyyeeffatamuusaa. Kana irratti torbaan ibsa kennu ka ambaasaadar Diinaa Muftii dubbimaan ministeera jaalala Itoophiyaa dhimmi torbaan kana inni jabaan dhimmi dubbiin guddoo isaan kennan manni marii tasgabbii keessumattuu biyyoota lixaati jechuun danda'ama. Ilaalchi yookaan yaa'in dogongoraa duraan Itoophiyaa qabataniitiin turan jijjiirameera fooyya'ee jira. Maaltu fooyyesse kan jedhu kana keessa ilaaluun barbaachisaadha. Rakkoonis asuma jira. Mee maaltu fooyyessee itti deebi'uun duratti qabiyyee isaallee anamma weebsaayitii mana marii kanaallee ilaalee jira. Achirra baasee kaasa. Sochiiwwan Itoophiyaan taasisaa jirtu gaariidha jedhee kaa'aa jechaadha. Ibsi kunniin keessattuu naannoo Tigraayitti deeggarsa namoomaa dhiyeessuudhaaf carraaqqiin godhamaa jiru gaarii jedha. Dhaabbileen garaagaraallee naannoon sun akka banamu. Dhaabbileen garaagaraallee seenanii akka gargaarsa kennanii banuudhaaf hojiin godhamaa jiru gaariidha jedha. Akkasumas komiin mirga namoomaatiin wal qabatee dhiittaa mirga namoomaa naannoo sanii raawwatamee jira jedhamee dhaabbileen garaagaraa yeroo adda addaatti ibsa garaagaraa baasaa turaniiru. Isa kanallee qulqulleessuuf sochiin godhamaa turellee gaarii jedhee kaasa. Fakkeenyaaf amma Komishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaa Komishinii Mirga Namoomaa biyyoota gamtoomanii waliin qindoomanii dhimma kana qulqulleessuudhaaf wanti hojjetaa jiran gaariidha jedhee kaasaa. Sochiin gamtaa Afrikaallee naannoo kanatti godhaa jiru gaarii akka ta'e kaasaa. Akkasumas dhaabbilee garaagaraa fakkeenyaaf akka gamtaa Afrikaa akka ammoo dhaabbilee qaxanaa kanaallee akka IGAD fa'aa hojii jaraa kanallee hin kabajnaa waan gaarii hojjetaa jiran jedhee wanti inni kaasu jira. Birmadummaa Itoophiyaallee hin kabajnaa. Tokkummaa daangaa biyya tanaallee hin kabajamanni marii kun jedheetiin wanni ibsi kun kaase jira. Akkasumas tokkummaa biyyaallee walabummaa biyyaallee hin kabajna karaa jedhu wanti ka'ee jira. Egaa kana gaariidha jedheetiin ministeerri dhimma alaa tokkummaa fi birmadummaa biyyaa hin kabajna jechuun kun baay'ee dirqama fi akkuma yaadumaa fi seera idil addunyaatti jechuun danda'ama. Framework san keessa waan jiru jechuun kaasuun danda'ama. Wanti Itoophiyaa irratti fooyyessee wanti Itoophiyaa irratti fooyyee maaltu fooyyee kan jedhu ati kaafte kana ta'ee dhimmoota ati kaafte kana ta'ee weebsaayitii kana odeeffattee wanti ati kaafte kana ta'ee jechaadha.
amma yeroo tarkaanfiin olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaa fi dhugoomsuudhaaf naannoo Tigraayitti fudhatamaatiin turetti mootummaa muddamsuu adda addaa keessa jira jechaadha. Sochii adda addaa keessa waan jiruuf yaadni isaa bittinaa ture. Achiin booda tasgabbiidhaan kaa'uun marti hojiin hojjetamaatiin tartiiba qabsiifameetiin ture. Jijjiirama amma yaadaa dhufe kanaa fi gahee guddaa gumaachira jechuu hin dandeenye jechaadha. Yommuu xiinxalli nutti kana faana kaasuu hin danda'ama. Maaliif yoo jenneetiin kaafne tariitii yaadatta taanaan yeroo baay'ee qophii soona miidiyaa kanaan hojjennee jirra yeroo sanitti jechaadha. Torbaaniin dippiloomaatotaa fi akkasumas qaamota dhimmi ilaallatuuf sadarkaa addunyaatiif dhaabbilee tola ooltotaatiif akkasumas dhaabbilee mirga namoomaa irratti xiyyeeffataniif ambaasaadarootaaf koor dippiloomaatotaaf ibsa akkanatti torbaaniin ambaasaaddar Diinaa Muftii kennan kun jijjiirama fidee jechuu hin danda'amu inni mataa isaa jechaadha. Jijjiirama maaliif fide yeroo odeeffannooti. Yeroo odeeffannoon dursuu qabdu miti. Odeeffannoon asii immoo gareen finxaaliyyii TPLF gara neetworkii isaaniitiin cimsanii dogongorsuudhaaf yaa dogongoraa akka gochuudhaaf ejennoon dogongoraa Itoophiyaa irratti dhaabbileen akkasumas biyyoonni warra lixaa kunniin akka qabatan gochuudhaaf sochiin gara finxaaleyyii neetworkii finxaaleyyii TPLFiitiin godhamaatiin ture salphaadhaa miti. Amma odeeffannoo kana tole gitaara jechuudha. Odeeffannoon biyya keessa gama mootummaatiin kennamaatiin jiruu fi odeeffannoon dogongoraa gama finxaaleyyii neetworkii finxaaleyyii TPLFiitiin kennamaatiin jiru kan duraan gar-tokkee qofa ta'e sun amma gama mootummaatiinis odeeffannoon sun achi dhaqqabuu eegalee jechuu agarsiisa jechaadha. Kanaafuu ilaallu karaa kanaan kanaaf jijjiiramni kun dhufe kanaaf amma fooyya'umsi kun dhufe jennee kaasuu hin dandeenye jechaadha. Mootummaan imeejii isaa tolfachuudhaaf hojii hojjetaa jiru asin dura yaadatta. Hojii guddaa hojjechaatiin tureera mootummaan Itoophiyaa kun keessumattuu karaa gargaarsa mirga namoomaatiin akkasumas olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf sochii naannoo sanatti godhamaatiin ture madditti hojiin hojjechaatiin ture kana gadi baasee himachaatiin hin turre hojii akkanaa hojjedheetiin agarsiifachaatiin hin turre. Odeeffannoon inni asii keessatti hojjetaatiin ture kun hojiin hojjetaatiin ture kun uf keessa galli qimsee hafaatiin jira inni asiin kaafne jechaadha. Kanatu fooyya'ee jechaadha kan Muktaar yommuu ilaallutti jechaadha. Kanaaf manni marii nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitis ta'e akkasumas biyyoonni lixaa biyyoonni Awurooppaatii fi Ameerikaa gama kanaan gama dippiloomaatotaatiin koor dippiloomaatotaatiin ambaasaadarootaan hojii hojjetamaatiin jiru mootummaan odeeffannoo yeroo kennuun kun jijjiirama kana fiduu danda'e jennee kaasuu hin dandeenye kan Muktaar. Tole egaa akkuma jette Muusaa inni jijjiirama fide tokko hojii dippiloomaasiiti. Dippiloomaatonni gara lixaa jiran baay'een isaanillee dhimma kana biyyoota garaagaraatiif ibsaa jiranii bu'aa hojiin sun illee fida jechuun hin danda'ama. Hoggantootaa fi qondaaltota olaanoo biyyoota garaagaraa keessattuu gara warra lixaa kana gara biyya kanaa hedduminaan dhufaa jiranii gara boodaa kana isaaniifillee ministeera muummeetii kaasee haga ministeera dhimma alaatitti haga qaamolee adda addaatti ibsi bal'aan kennamaafii jira jechaadha haala qabatamaa lafarra jiru kana. Egaa kunis hubannoo naannoo san jiru jijjiiraa dhufee jira. Inni gara biraa mootummaan tarkaanfiiwwan adda addaa fudhatee jira miidiyaalee irratti bal'inaan akka argaa turretti naannoo san banuun kana dura rakkoo tasgabbii yookaan security naannoo san tureen sochiin naannoo san keessa ture rakkisaa ture keessattuu yeroo tarkaanfiin sun fudhatamaa ture jechaadha. Gara boodaa kana naannoon sun banamee qaamoleen garaagaraa achi dhaqanii waan qabatamaa lafarra jiru arguu danda'anii jiru. Kana kanaan hubannoon jijjiiramaa dhufee jira. Egaa amma waliigalatti wanti barbaachisu maal inni kana cimsuun barbaachisaadha. Kun amma waan gaariidha bu'aa gaariidha jechuun hin danda'ama. Bu'aan kun caala cimee akka itti fufuu fi amma immoo deebi'ee akka hin bannee fi hojiin dippiloomaasii eegalame hojiin warra biyya alaa kana hubachiisuu hojjetamaa jiru kuni caalatti cimee itti fufuu qaba waan jedhu dhaabneetiin wanti dabaltoon jiraannee bira tarra. Kanumaan bira ceenaa dhimma itti aanutti dabarrutti waa'ee koovidiiti kan laallu. Koovid Itoophiyaa keessaa eegallee yeroodhaan irratti xiyyeeffachuun barbaachisaadha. Weerarri dhukkuba koovidii yookaan koronaa amma waggaa lammaffaa keessa jira. Waggaa lammaffaa keessa jira. Waggaa tokko caalee jechaadha. Torbaaniin gabaasaatumaan jirra kaanullee. Yeroo kanatti keessumattuu sadarkaa addunyaatti baay'ee wanti gaddisiisaan mudataatiin jiru keessumattuu rakkoo biyya Hindiitti ga'aatiin jiru booddeerra gara yaada kana dhimma kanarratti gara booddeerratti bal'inaan hin kaafne ta'a. Biyya keessarraa waan tokko eegaluun barbaachisaadha. Biyya keessatti ammallee of dagannaan baay'eetu jira. Duuti namootaa baay'ateetiin jira. Qaama mootummaan gabaasu beekamaadha.
amma mana soddoma keessa yaada aadaa godhateera torban kana lashji waan jedhe fakkaata hanga tokko lash waan jedhe gara mana 20 fi mana akkasii keessa eegaloo ta'e jiddu galummaan ammallee mana soddoma keessa jira badhinna dhumuu ilaaltu haga nama 47 torban kana keessatti namni lubbuun yerootti darbetu jira jechaadha baay'ee ulfaataadha. Ammallee namni du'aatiin jiru biyya keessatti xiqqaa fakkaata malee xiqqaadha miti. Kuni kan mana yookaan kaachi mana hospitaalatti galmaa'ee karaa kanaan beekame malee osoo akka biyyoota ambaatti reeffi nama du'ee faatu qoratamee namni tokkoon du'u qoratamee lakkoofsi kun kabiyyalaa sanoo ga'uullee baate xiqqaadha nama hin jechisiisu. Dandeettii qorannaa kennaa fi dandeettii qorannaa kennatu baay'ee gadi bu'aara malee laafaara baay'ee jechuun dandama gadi bu'aara malee osoo dandeettiin qorannaa kenna guddaa ta'e akkuma biyyoota kaawwanii salphaadhaa miti namni du'us namni qabamus salphaadhaa miti kun haala dinagdee keenya faana kan deemu ta'uu danda'a. Namni muraasni gara du'aan biyya Indiitti gara du'ee namni biyya Ameerikaatti guyyaa tokkottuu namni 4,000 du'ee jira jedhanii odeessu tokko lama miti namni jechaadha. Kana ilaalaa daataan taane kaasaa namni ammallee of dagannaa hamaa keessa jiraachuu isaati kan agarru. Biyya keessatti yeroodhaa gara yerootti hubannoon hawaasa kun gadi bu'aatiin dhufaa jechaadha. Waa'ee dhibee koronaa kanarratti namni abdii kutataa jira ta'ee maal ta'een isaa hin beekamu. Barumsi dadammaqinnaallee kennamaatiin hin jiru hanga namarraa miti baay'ee gadi bu'aaraa yeroodhaa gara yerootti gadi bu'eetiin jira. Haalli fayyadama maaskii illee taanaan magaalota gurguddoo amma fooyyeen jira darbee Finfinnee irra ajennu malee magaalota akka Adaamaa irra darbee sanuu malee achi fagaataa deemtu jiddu galeessa irraa baay'ee maaskii fayyadamu kun hin jiru. Manneetii barumsaa keessatti balaan golbobaatiin jira kun rakkoodhaa. Ani fatti tasa imala wayii torbee kana waliin imallee iyyarratti taanaan mana barumsaa magaalaa tokko keessatti namni noormaalima deema barattoonni noormaalima waliin maxxananii deemanii maaskii funyaan irraa kan qabu nama tokkollee barbaadee yerootti dhabduutti jira jechaadha kun baay'ee nama gaddisiisa balaan as golbobaatiin jiru koovid faana wal qabatee salphaadhaa miti ammas xiyyeeffannoo kan gaafatu ta'uu isaati Muktaarii kana ilaalaatiin turra. Tole. Egaa miidiyaalee hedduu irratti bal'inaan hin argitu. Waa'ee koronaa biyya keessaa miidiyaalee baay'ee irratti bal'inaan hin argitu. Garuu ibsoonni jiran ministeerri eegumsa fayyaa Itoophiyaa ibsa yeroo garaagaraatti baasanii ibsoonni sunni akka argisiisanitti dabalaa jira lakkoofsi nama qabamu kana dura muraasa ture amma gara 2,000tti toora san ta'ee jira jechaadha namni guyyaan qabamaa jiru jechaadha nama qoratamu keessaa namni amma waldhaansa addaa barbaadu. Waldhaansa addaa keessa jiru jechaadha meeshaa deeggarsa addaatiin hafuura baafatu fa'a kana dura ka 100 gadi dhawaataan 70 ta'ee dhawaataan amma gara 1,000 ga'ee jira jechaadha kun dhibichi babal'ataa jiraachoo duutis akkanuma akkuma mareef kaate duutis yeroo gara yeroo dabalaa jira kana dura naannoo Finfinnee kanatti himama ture amma babal'ateera godinaalee hunda keessatti mallattoon isaa mul'ataa jira jechaadha namni du'uu namni dhibee kanaan qabamu wal ga'aa jira egaa namni amma haga ammaatitti biyya kana keessatti du'uun isaa ragaan qabamee jiru jechaadha kuma 3,600 caalee jira jechaadha kana ol deemee jira namni qabamuun isaa ammoo dhibeedhaan bira gahame 250 olii ta'ee jira 55 olii ta'ee jira talaalliin illee jira isuma duukaa talaalliin illee eegalamee jira biyya keessatti amma ragaan ministeerri eegumsa fayyaa baase tokko akka jirutti haga ammaatti namni miliyoona 1 caalu talaallamee jira kana dura talaalliin AstraZeneca miliyoona 2 oliitu galee amma ammoo marsaa lamaffaa gara miliyoona 5 ka ta'u inni amma itti deemamaa jiraachuu talaalliiwwan gara biraallee hojiin hojjetamaa jiru wanti ka'u jira garuu maal inni amma akkuma reef kaafte amma gara boodaa kana duuti isaa bakka garaagaraatti gaafa ga'u namni rifachoo eegaleera amma naannoo Finfinnee argite magaalota gurguddoo keessa argite maaskii godhachoo sanitaayizera dura gatanillee deebanii qabachoon of eeggannaa tokko godhuu wanni mul'ataa jiru jira garuu godinaalee iddoowwan jiddu galeessarraa fagoo jiran irratti ammayyuu of dagannaa olaanaatu jira jechaadha miidhaan ga'us babal'ataa jira. Dhimma kanaaf miidiyaaleen xiyyeeffannaa guddaa itti kennutu irra jiraata seerawwan lafa bahan jiran dambiiwwan ittisa dhibee kanaa kan ministeerri eegumsa fayyaa baasee jira isaan kunni hojiirra ooluu qaban qaamoleen seeraallee kana hojiirra oolchuu qaban waan si ajaa'ibaa waan gaafa dubbisu arge tokko akkuma fakkeenyaa ta'uu fi Morookoo keessatti biyyoota namoonni dhibee kanaa qaban hedduu keessa jiran keessaa tokko Morookoodha akka Afrikaatitti nama 500 olitu
dhibee kanaan qabamuun bira gahamee jira namni du'ellee 9,000 caalee jira Morookoo keessatti hojii ittisaa cimaa hojjetaa jirti Morookoon. Afrikaan News websaayitiin jedhu tokko akka baasetti miidiyaa beekamaadha. Morookoo keessatti ji'oota 9 darban keessatti dambiiwwan bahan kana cabsuudhaan namni miliyoona 1,500 caalu adabameera jedha. Hidhaan adabamee jira jedha. Namni miliyoona 1,500 caalu jechaadha. Adabamee jira jedha. Isaan jiddugaleessaan illee kaa'uuf yaaleera. Guyyaa tokko keessatti jiddugaleessaan nama 5,700 ta'utu hidhamaa ture jechaadha sababa seera kana cabsuutiin. Namoota kana keessaa namni 200,080 caalu mana murtiitti dhiyaachuu isaallee eeraa warri kuuwwani naannoo poolisiitti dhimmi isaanii ilaalame ka gadi dhiifame ta'uu isaa eeraa. Sababaa kanaanillee fooyya'insi naannoo biyya sanii argamuu isaa argisiisa. Ani kanarraa kaasee wanta amma kanallee akka fakkeenyaatti kaasee maal inni biyya keenyallee rakkoon hin jiru dambiiwwan bahanii jiranii qajeelfamoonni garaagaraa jiran dhibee kana ittisuu ka bahanii qaamotiin seeraa isa kana hojiirra oolchuu qaban jechaadha harka isaanii jira hin beekanii kana yoo goone to'achuun hin danda'ama miidhaa amma lubbuu namaa fi qabeenyarrallee ga'aa jiru jechaadha sababaa kanaan diinagdeen miidhamaara waan ta'eef jechaadha. Hedduu baay'ee kan nama yaaddessu keessumattuu bakka guddaan jalqaba manni barumsaa gara waggaatti cufameetiin ture yommuu banamu ministeerri barnootaa yaadatta taanaan haala duree mara qopheessee barattootaa fi maaskis dhiyeessee sanitaayizarii bakka harka kanneen qopheessee kanneen mara akka manni barumsaa kanaa waadaa galameetiin mariin taasifameeti gara manni barumsaa akka jalqabamu kan taasifame jechaadha. Amma waliigalatti yoo ilaaltu dimshaashaan jechuun danda'ama. Magaalota jiddugaleessaa kanarraa kan hafe achi fagaataa deemte ani baay'ee sodaachisaadha jechuun danda'ama. Baay'ee sodaachisaadha. Mana barumsaa seennaan barataa barsiisaa hin jedhu dhibeen kun keessumattuu barataan barsiisaan gargariin hiriyyama isaatti wal tuqee deebee haala ittiin barsiisu jiraachuu danda'a. Kun namni wal tuqaatiin oola waan ta'eef jechaadha. Ijoolleen fuutee maatittiin galuu dandeetti. Mana hundaa baati ijoolleen barattu jechaadha. Mana hundaa baa jechaadha. Wama xiqqaa maaskii godhachuu kana dirqisiisuun maaliif dadhabame kan jedhu waan xiqqoodha maaskii godhachuun jechuudha waan ulfaataadha miti. Kana yoo tariiti mootummaalee xiyyeeffannaa kennee mana barumsaatiif illee dhiyeesse keessumattuu bakka ijoolleetti baay'atti kan itti dhiyeessan waan rakkoo guddaa uumuu miti. Maaskii dhiyeessuun waan xiqqaadha. Caasaan bulchiinsa achi waan dhiyeessuu danda'udha kana. Yoo itti yaadan caasammaan bulchiinsa achi uummata wajjin ta'anii kadhatanii illee taanaan dhiyeessuu haala ittiin danda'amu jechaadha. Sadarkaa maatiitti dirqama godhaniiti haala ittiin akkuma uffataa fi nyaata maatiin danda'u kanatti maaskii gatii jiddu galeessaan gatii baay'ee muraasa ta'een sadarkaa bakka warshaa oomishuurraa fuudhanii kanatti kana dhiyeessuu hin danda'amu itti yaadame jechaadha. Kanaan of eeggannaan gochuu hin danda'ama. Balaan golbobaa jira kan jedheef duratti kanaaf. Manneetii barumsaa keessatti balaa gurguddatti golbobaatiin jira. Mana manatti hin galu ijoolleen kun dhaloota boru biyya kana dhaaluu danda'anidha. Abdii egeree biyya kanaati nama baay'ee dhabuu dandeenya yaadaan. Yoo ammarraan xiyyeeffanne caasaan gubbaadhaa yoo baay'isoo caasaan achi jiru caasaa bulchiinsa magaalaallee haa ta'u caasaa bulchiinsa aanaallee haa ta'u kan gandaallee haa ta'u mootummaadha bakka jiru sanatti jechaadha. Mootummaa gubbaatti quba ol qabuu qabu. Mootummaa naannoo tokkoon muummee ministeeraa qofatti quba ol qabu barbaachisaa natti fakkaatu. Achitti mootummaadha uummata wal taasisee caasaan achi jiru sun dhimmoota akkanaa kan irratti sadarkaa ittisaatti karaa kanaan wanta muraasa ta'an waan xixiqqaa ta'an kan dhiyeessuudhaan balaa dhibeen kun geessuu danda'u ofirraa salphisuu hin danda'ama yaada jedhutu jira. Kun caasaa fayyaatii fi caasaa nageenyaati. Caasaa fayyaatii fi caasaa nageenyaa muganiidhu dhimma kanarratti jechuun hin danda'ama. Duraani laawwan ispiikariidhaan sagalee guddiftuudhaanis uummata dammaqsuun tureetiin jira. Harka dhiqadhaa jedhanii taasisa achi deemanii lallabuun kun tureetiin jira. Amma wanta akkanaa kun hin jiru. Gaafas balaan haganan gahu balaan gaafas jiru. Haganan gahu nama muraasa baay'ee birbinyiidha. Bakka tokko tokkotti amma nama tariitii dhibee dalgaa qabu kanneen biroos waajjiraalee mootummaa bakka adda addaatti bakka amma hojjetaa itti baay'atu kanatti namooti amma umrii isaanii deeman namooti amma tariitii dhibee dalgaa qaban akka dhiibbaa dhiigaa fa'aa dhibbee sukkaaraa fa'aa kanneen qaban fa'aa irratti tariitii badheen gaddaa kan muddamaniitiin yoo san boqonnaa kennanii miti silaa barri boqonnaatti kennan amma yeroo ammaa kana silaa ammallee deebi'ameetti yaadamuu qaba wanta akkanaa kunneen deebi'ameetti yaadamuu waan qabu natti fakkaatan balaan as dhufaatiin jiru balaa caalaan
nama sodaachisa kan inni booddee irratti deebuu dandeenya amma achirratti waan ta'aatiin jiru waan ga'aatiin jiru baay'ee fayyadamummaan maaskii kan jedhamu dhalootaaf keessumattuu dargaggootaaf waan guddaadha Ameerikaan yaadatta maaskii godhachuudhaa fi golgachuu faxoorachuu kana pirezidaantii Joo Baayiden gara aangootti erga dhufanii amma gara guyyoota 100 akkas lakkoofsaniitiin jiru hin labsan. Guyyaa 100 jedhaniitiin labsanii maaskii kana jechaadha. Seerota jalqaba mallatteessan keessaa tokko gara hojiitti itti seenanii fi masaraa White House keessatti ol seenan keessa jalqaba wanti dirqisiisuu eegalan maaskiidha. Keessumattuu waajjiraalee mootummaa keessatti jechaadha. Waajjiraalee dhuunfaallee jarri waloo fakkaatu effektiif godhan kana gara hojiitti jijjiiranii Ameerikaa irraa hin bu'ee ajandaa duraantii qabdi turte yaadataan torbaaniin balballoomsaatiin turre Ameerikaa afaanii namni buufatu koovid kaanaan Ameerikaa tuqa xaalaaniin turte jalqaba xaalaanii afaanii buufannan namni gara garamitti ceesi fakkaatee gara Ameerikaatti cee amma Ameerikaa luxubatanii gara Hindiitti naanneetiin jira Hindiif gara biyyoota akka Biraazilii kanneen fa'aatti naanneetiin jira dubbiini gara Afrikaa kibbaa kanneen fa'aatti naanneetiin jira dubbiini Hadraangas naanneetiin jira keessumattuu kan Hindiin dubbatamu booddee irra ka'uun danda'ama. Torban kana keessa waa lamatu adda godha biyya keenya gara biyya keenyaatti asoo deebinu jechaadha. Keessumattuu hordoftoonni amantaa kiristaanaa ayyaana sooma hiikkaa isaanii ni kabajatu. Ayyaana Faasikaatu jira fuulduratti jechaadha. Ayyaana Faasikaa kana waan kabajaniif namni walitti dhufa. Aadaa biyya kanaa keessatti aadaan hawaasummaa badhaadha. Waliin nyaata, waliin gammada, waliin gammachuu isaa dabarsa. Wal gaafata. Walitti reebbatee waliin maramee nagaa isaa kana gammachuu isaa kana waliin dabarsa. Kanarratti xiyyeeffannoon godhamuu qaba. Hawaasni lubbuu fi baraaruudhaaf jalqaba gorsa eenyutu yuusuun barbaachisin maal firummaan afaanii nagaa wal gaafatanii hin baddu. Yeroo gidee kana akkanatti dabarsanii rakkoo akkanaa kana tooftaa akkanaan dabarsanii afaan ol kaa'uu baatte ol gurshuu baatte firummaan hin cimu. Tuttuqqaa waan akkanaa kan irraa xiqqoo of eeggachuun barbaachisaadha. Manuma amantaa ittillee keessumattuu mana amantaa ittillee amantamaa hundattuu jechaadha. Mana amantaa ittillee of eeggannaan guddaan godhamuu qaba. Hordoftoota amantaa Islaamaa birattis keessumattuu guyyootiin kurnan xumura baatii Ramadaanaa jechaadha. Guyyootiin kurnan xumura baatii Ramadaanaa Ashura Akir hin beekta. Baay'ee xiyyeeffannaan guddaan kan kennamuuf. Xiyyeeffannaan guddaan kan kennamuuf waan ta'eef yeroo sani manguddootatu namoota olumaatti jajjabatu gara masgidaatti gala. Achuma buluu, achuma turuu, achumatti ibaadaa isaanii cimsuu, achumatti keessumattuu kadhannaa isaanii cimsu. Yeroo akkanaa kana namni amma yeroo masgida hin bulinaa jechuudha miti. Of eeggannaan cimaan godhamuu baate dizaastariin guddaan rakkoon guddaan nu qunnamuu danda'a jechaadha. Maayidhaafu Ashura Akir keessa namni achi masgidumatti gala waan ta'eef guyyaa achumatti salaata namni jamaadhaan salaata waan ta'eef of eeggannaan godhamuu baate. Amma humna akka Saawudi Arabiyaa kana fan qabnu malee Makkatul Mukarramaa keessatti salaanni yommuu raawwatamu haala ittiin raawwatamu kallattiidhaan televiziyoona Saawudii fa'arraa televiziyoona Makkaa kanneen fa'arraa kallattiidhaan kaabaa salaata tamsa'u ilaaluu hin danda'amu. Namni akka ta'u walirraa fageenya isaa eeggatee maaskii godhatee achi keessatti poolisiin akkamitti dhaabatee akka eegan eegumsa akka cimaan akka godhamu hordoffiin cimaan akka godhamu achirraa ilaallachaadha. Sadarkaa sanii nu jirraa jenneetiin yommuu medaalleetiin gara keenya qabanneetiin ilaallu sadarkaa sana irra hin jirru. Amma sadarkaa addunyaatti ragaalee akka argisanitti namni dhibee kanaan qabamuun isaa ragaan bira gahame miliyoona 100 miliyoona 50 olii namni miliyoona 3 caalu dhumee jira. Keessattuu ka Hindii ajaa'iba jechaadha. Guyyaa tokko keessatti nama gara 400tti siiqutu qabamaa jira jechaadha. 360 380 jedhee oluma deemaa jira jechaadha. Namni duullee 3,000 ol jechaadha. Hindi keessatti bal'inni uummataa isiin qabdu duukaa amma gabaasonni Aljazeeraan fa'aati BBC'n fa baasan akka argisiisutti balaan Hindi keessatti amma OA dhufe kun kana caalaa iyyuu cimee itti fufuun isaa hin oolu jedhee wanti inni kaasee jira. Rakkoo wal fakkaataadha jecha Biraazil keessallee ka jiru. Ameerikaa keessallee rakkoo wal fakkaataatu ture. Amma Biraazil Indiyaa fi Ameerikaa maaltu wal fakkeessaa waan jedhullee usulaallee waan gabaabaa kaafne achumaan gara Hindiitti deebina. Biyyoota kanneen sadanuu hooggantoota konservaatiif itti bulchaa turan. Tiraampiin hin beektaa maaskii hin godhadhu jedhee humnaan dhiibbaan guddaan itti godhameetiin ajaja olaanaan dhumarratti akka godhachuu deeme. Biraazil illee bulchaan Bolsonaaroon pirezidantiin biyya sanii illee akka malee konservaatiividha.
dhukkuba kana sodaachuu hin qabnu hojjedhaa cufuu hin qabnu daangessuu hin qabnu waan jedhu nama falmaa turanii miidhaa biyya isaa irra gahee hin beekna. Indiyaallee Narendra Moodiin nama akka malee konservaatiiviidha. Indiyaa keessatti amma balaa dhufe kana maaltu geesse jedheellee amma Aljazeeraan bal'inaan qopheessee jira. Tokko sochii amantiiti. Sochiiwwan amantii Hinduu sagantoota amantaa guddatu ture. Yeroo san namni gallakkisiidha wal keessa deemaa ture. Sochiiwwan siyaasaa illee bal'aan hiriironni garaagaraa hiriironni deeggarsaa illee turanii jiru. Kunis gallakkisiitu ture. Talaalli illee akka warra lixaa kana bal'inaan hin talaalle sababa kanaaf bal'inaan bal'ate jedha. Hindi ka baay'ina ummataatiin addunyaa irratti biyya sadarkaa lammaffaa irratti argamtuudha. Gara ummata biiliyoona tokkoo fi miiliyoona 400 qabdi deemetiin yaadama. Biyyi Hindii ummata akkaan baay'ina qabuudha ka Chaayinaa taante sadarkaa lammaffaa irratti argamti. Hanga ammaatti ka namootiin gara 200,000 olii ta'an hanga istiidiyoo kana seenetti jechaadha. Lubbuu isaanii dhabaniiru dhukkuba koovidiitiin sababii dhukkuba koovidiitiin 200,000 olii ta'an dhabanii jiru jechaadha. Achi ol kan ta'anidha. Guyyatti namni gara 400,000tti siqu. Torban kana keessatti guyyoota 7 olitti aansee namoota 300,000 oliidha Hindii keessatti galmaatiin kan ture. An kun gama tokko waan agadeetii yaada. Mootummaan Hindii reef irra baaqaatiin jedheetii yaada. Maayidhaa fi kana keessatti bal'inaan uummata qorachuutti seene. Bal'inaan jechaadha. Bifa duraatiin bal'inaan uummata qorachuutti seenanii bu'aa kan argachaatiin jiranii. Daataan isaa guddaadha. Ameerikaan baay'ee namni baay'ee wanti irratti argame wanti fakkaattuuf maayidhaa bal'inaan nama waan qoratteef. Ameerikaa keessatti baay'ee guyyaa tokko qoftitti asiin dura qophiisuna miidiyaa irratti hojjenneerra nama 4,000 du'e guyyaa tokkotti jechaadha. Gara 3,999 kan du'e yaadatta jechaadha. Oromoos gara nama 4,000 du'e jechaadha. Kun waggattuu gara waggaa tokko olii caalattu Itoophiyaa keessatti akka du'e akkasiin gahu jechaadha miti. Kun nama kan jajjabeessuu miti. Of eeggannaa cimsuudha jecha malee kan nama jajjabeessuu miti. Kan Hindii kan nama gaddisiisu kan biraa aadaa isaanii ta'ee kaareeffasee achitti gubu bal'inaan namni baay'een du'aatiin jira. 3,000 ol du'aatiin jira guyyatti. Qoraan fixaatiin jirti Hindii reeffa gubuu faana wal qabatee jechaadha. Jiddu galeessa adda addaatu jira. Qoraan fixuu eegalteerti baay'ee kana reeffa kana gubuudhaaf enerjii barbaachisa ka muka barbaachisaa miti beenzila barbaachisaa gaazii barbaachisaa. Kanaaf bakka adda addaatti Aljazeeraan bal'inaan gabaasaatiin jira. Daataa baay'ee waan dubbifteef gara kan keetti dabarsa kanaaf. Tole egaa Indiyaa keessatti amma bifa haarawaan marsaa lammaffaaf jedhanii second wave jedhaniitiin bal'inaan ka'ee amma ragaalee akka eeranitti torban lama keessatti nama miliyoona 4 ta'utu qabame Indiyaa keessatti. Hagam akka saffisaan deemaa jiru kanarraa ilaaluun danda'ama. Torban tokko darba keessatti addunyaa irratti nama miliyoona 7 nama miliyoona 5,700tu qabame addunyaa keessatti torban tokko keessatti torban darbe keessa jechaadha. Kana keessa harka 38 Indiyaa keessa qabame jechaadha. Kuni balaa guddaa ta'uu isaa argisiisa. Akkuma reef kaaftee reeffa hin gubanii sababa kanaan hanqinni mukaa hanqinni qoraanii ol aanaa mudateera jedhama Hindii keessatti. Bakki itti gubanillee dhabameera. Dur bakka aadaan barame jira. Achi geessanii gubanii amma bakki hundi bakka gubaa waan ta'eef amma iddoowwan dhaaba konkolaataa jechaadha. Paarkingii konkolaattota achitti illee konkolaattota irraa kaasanii iddoowwan akkasitti gubuu eegalaniiru jedha. Hanqinni oksijiinii ol aanaa mudateera Indiyaa keessatti. Namni dhibee kanaan dhibame gaafa hospitaala ciisee yaalamuu eegale oksijiinitu isa barbaachisa. Hanqinni oksijiinii ol aanaa mudatee sababa kanaan namni dhumaa jira. Gargaarsi biyyoota addunyaa irraa illee itti duudhaa jira jechaadha. Biyyattiin balaa keessa waan galteef biyya akka Ingilizii, akka Ameerikaa, akka Saawud Arabiyaa, biyyoonni xixiqqoo Awurooppaa illee akka Oostiriyaa fa'aati illee gargaarsa oksijiinii fi meeshaalee yaalaa garaagaraa kennaafii jiranii. Hundumaafuu biyyattiin amma rakkoo hamaa keessa galteerti jechaadha. Kuniin addunyaa kaaniif illee barumsa olaanaa ta'a waan jedhu kaafne waan addaa hin qabaanne kanumaanuu bira tarreeho. Gara Somaaliyaatti ceenaa dhimmi keenya taanu gaggabaabsinetti ilaallaa yeroo qabnu faana deemaatiin jira. Biyya ollaa teennaa Somaaliyaatti qophii keenya sona miidiyaa torban darbeetiinis hanga tokko kaafneetiin turre. Mootummaan biyyattii aangoo dheereffachuudhaaf gara waggaa lamaatiin paarlaamaa biyyattii amansiifatee harka baasifatee tureeyyuu paarlaamaan illee garuu yeroo darbeetiin jira kan jedhu kaafneetiin turre. Lachuu wal qabataniitiin kan walitti dalgeeffatanii aangoo dheereffachuudhaaf yaadameetiin ture mormiin tibba kana keessa biyya Somaaliyaa biyya ollaa teennaatti hammaatee jennaan pirezidaantiin biyyattii gaabbaneetiin jiru bakka aangoo dheeressu jedhaniiti dhiibbaan biyya alaatii illee biyya keessaallee isaanitti waan hammaateef
hin dheeressu bakka filannoo gaggeessinaa gara jedhutti waan dhufa fakkaata kana gabaabsineetti ilaallee bira dabarramu. Tole egaa akkuma kaafte amma yeroo murteessaa irra jirti Somaaliyaan. Yeroo dhiyoo as waggoota muraasa as Somaaliyaa keessa fooyya'insa olaanaatu dhufe biyya Somaaliyaa keessatti waggaa 30 fi wal fixaa turanii nageenyi hin jiru mootummaan jiddu galeessaa hin jiru waggaa dhiyoo as gamtaan Afrikaa illee deeggarsa olaanaa godhee Itoophiyaa illee dabalatee biyyoonni hedduu loltoota isaanii achi bobbaasanii mootummaa cimsanii mootummaan dura Moqdishoo keessayyuu iddoo muraasa qofa bakkuma ofii taa'u qofa qabataa ture magaalaa sanii alallee bakka baay'ee naannolee baay'ee qabachuu danda'ee jira. Egaa amma gara boodaa kana aangoo ka qabatan bara 2017 kaasee Muhammad Abdullahi Farmaajo nama jedhamu tasgabbii biyyaa fiduu keessatti gahee olaanaa gumaachanii jiru. Akka waliigaltee saniititti barana silaa aangoo isaanii yeroo waan dhumuuf ka isaanis ka paarlaamaas waan dhumuuf filannoo qopheessaniitiin aangoo nama biraatti dabarsitu irra ture uduma isaanii teessuma ija keessa laalan yeroon itti gahee amma rakkoo keessa galaniiru tibba darbe yeroo isaanii dheereffataniiru paarlaamaan biyyattii aangoo isaaniillee ka ofiillee dheeressuu isaanii yaadatama. Ergasii addunyaarraa mormii guddaa itti dhiyaate jechaadha. Ameerikaa irraa gamtaa Awurooppaa irraa akkasumas gamtaa Afrikaa illee ittiin gammanne waan kana sababaa kanaani jeequmsatu uumame jechaadha. Humni waraanaa biyyattii reef cimaa jiru wallaluu eegalee jechaadha. Magaalaa Moqdishoo keessatti kutaalee garaagaraa qabatee akka tasaa gosa irratti qoodame jechaadha. Irra jireessi loltoota biyyattii gosti isaanii gosa Hawiyyaa jedhamu irraa dhufanii Muhammad Farmaajo ammoo gosti isaanii gosa Daarood jedhamu faallaa isaanii warra jiru jechaadha. Kan hidhannoo harkaa qabu dhiibbaan kun itti jabaannaani dhiiseera aangoo dheereffachuuf murteessisan dhiisee jira. Filannoo goonee aangoo dabarsinee waan jedhu kana kaasan. Xumura irratti baay'ee gabaabsinee kan ilaallu waa'ee Ameerikaati. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden guyyaa 100ffaa isaanii gaariitiin jiru erga masaraa Waayit Haawus seenanii jechaadha. Guyyaa 100 ji'a 3 fi guyyaa 10 jechuudha. Eega seenanii maayidhaan Joo Baayiden yeroo turtii isaanii kana keessatti guyyaa 100 kanaan miidhalamu baay'ee sochii fi cimina hanqinni pirezidaantii Ameerikaa yeroo baay'ee Ameerikaanonni maal ilaalanii guyyaa 100 kana ilaalanii maal hojjetanii maal godhan kan jedhu kana keessatti ilaalanii gama dhukkuba koovidiitiin akkuma kaasuudhaaf yaaletti isaanii waan milkaa'ee jiru fakkaata. Amma ajandaa irraa bu'aniitiin jiru gama kanaan waan baay'ee isaanii oona jedhee ta'ee jira. Bu'uuraalee misoomaa bal'isuudhaafis akkas karoora dhiyeeffataniitiin jiru baay'ata birrii baay'ee doolarii baay'ee gara tiriliyoona ta'e lakkaa'amu tiriliyoona lamaa ol akkas gaafataniitiin jiru. Bal'inaan kan torbaanitti deebi'uu dandeenya ammaa fi turtii isaanii guyyaa 100 kana irratti wanti dabaltoo jiraate kana daddaballeet gara goolabuutti. Waan muraasa daballee goolabnaa doolaara tiriliyoona 4 bajata ta'uu dhiyeeffatanii wadakkaan isaa deeggarsa maatiitiif ka oolu wadakkaan ammoo hojii uumuu jechaadha. Bu'uuraalee misoomaa garaagaraa akka geejjiba adda addaa kan baaburaa kan geejjiba konkolaataa kan ammayyeessuudhaan akkasumas tajaajila intarneetii illee saffisaa babal'isuudhaan kanaan carraa hojii uumuu irratti xiyyeeffata gara tiriliyoona 2 ka ta'u ammoo deeggarsa maatiitiif oola jechaadha. Sagantaa barnootaa walakkaan infiraastrukturiidhaaf sagantaa deeggarsa maatiitiif oola. Seenaa Ameerikaa keessatti bajanni hagana ga'u kan pirezidaantiin tokko yeroo tokko dhiyeessu jenereeshinii keessatti argamee hin beekne jenereeshinii keessatti carraa yeroo tokko dhufe jedhama. Bara 1960 as horiin hagana gahu yeroo takkatti pirezidaantii tokkoon dhiyaatee hin beeku jedhamee bifa addaatiin waan dhiyaatetu jira. Kanas manni marii lamaanii manni marii bakka bu'ootaatiif seenetiif dhiyeessanii jiru. Egaa kunin yeroo itti aanu keessatti hojiirra oola jedhameetiin yaadama jechaadha Musaa. Torbaan itti deebina waan kana bal'innaani. Garuu waan takkatti qofa dabala afaan takkatti wayii. Seenaa keessatti waan seenaa addaatti ammallee uumameetiin jira. Guyyaa 100ffaa isaanii kan irratti maalidha? Dubartootiin lamaan isaan duubaan dhaabbatanii yommuu isaanii gabaasaa fi karoora isaanii dhiyeeffatanitti isaan yommuu wajjin dhaabbatan seenaa Ameerikaa keessatti keessumattuu walgahii mana marii lamaan irratti isa jalqabaa jedhameetiin miidiyaaleen akka CNN Aljazeeraa fa'aatti gabaasaniiru. Kaamilaa Haarisii fi Naansii Peelosii afyaa'ii mana marii Ameerikaati. Isaan ka dubartoonni lamaan waan gammada fakkaata suuraa irratti yommuu dhiyaatanitti isaaf fuulduratti ka isaan Joo Baayiden fuulduraansanii duubaan dhaabbataniitiin gabaasa isaanii dhiyeessaatiin kan turani.
dubartoonni gara aangootti dhufuu isaanii agarsiisa. Kun seenaa Ameerikaa keessatti waan ajaa'ibaati jedhaniiti miidiyaalee irratti xiyyeeffatanii ajandaa guddaa godhaniiru. Kanumaan goolabne kaa Muktaare. Eegaan hordoftoota keenyaan qophiin keenya sona miidiyaadhaaf qindeeffannee kanumaan gammaan hordoftanidha. Torbaan dhimmoota kan birootiin walitti deebinaa. Ogeeyyota istiidiyoo OBN hunda faana taanee qophii kana qopheessinee kan isin dhiyeessine ani Muusaa Huseen. Ani Mukhtaar Huseen. Torbaan dhimmoota kan birootiin walitti deebinaa hanga torbaanitti nagaatti.